Wallaahi rabbi ni dagatina. Rabbi yaadataa waa godhaa yaa rabbi astaghfirullah faa jedhaa. Astaghfirullah tanallee guddisaa ishii. Wayyoo Abdussee. Yaa Rabbi ummata bani aakiru zamaaniin isa jabaa keessa jirra jechuudha. Aakiru zamaan wallaahi aakiru zamaaniin keessa jira Rabbiin waa qajeelchu malee. Gaafa aduun gaafa tawbaan balballi tawbaa cufamuudhaaf jettu ummanni keenya diinii isaa dagata dhugaan siin jedha. Wallaahi ummanni diinii isaa dagatee jira dhugaan sii hima. Gaafa aakiru zamaan aduun har'a kara lixaa kanaan kara bahaatiin baatu deebitee asitti baati dhugaan sii hima. Balballi tawbaadhaa cufamuudhaaf jira jabaadhuu kara rabbii deebi. Siyaasni sin fayyadu. Dhibeen na dhukkubsitetu waa baay'ee na argisiistee jirti. Kanaafuu warri waa amantanii marattu jechuudha. Rabbi keessan yaadadhaa. Waa itti amantan jechuun kiristaana illee ka taate amantama keetiin, pheenxee illee ka taate amantama keetiin, musliima illee ka taate amantama keetiin waan itti amantu san kadhadhu hin milkoofta rabbi. Amma gara kiyyaa amantaan kiyya amantaa musliimaati. Maatiin kiyya illee amantaa musliimaa hordofanii yaa amantaa musliimaa rabbi kiyya galateeffachuu waan balleessarraa yaa rabbi naa dhiis jedha toobaa deebi'a. Gisee tokkoon hin qajeelaa miti. Amma namoonni tokko tokko fa'aa wannaa namatti hin godhin. Gisee tokkoon qajeeliin jedhina. Suuta suutaan suuta suutaan suuta suutaan suuta suutaan suuta suutaan namni hin qajeelaa rabbiifu gisee tokkoon caalaa miti. Wanti keessa jirru bada marti keessa sheexana badaa qabdanii rabbi sheexana keessa akka suuta suutaan suuta suutaan jedheetii miti. Ani indoo du'aa abbaa kiyyaatiin na qajeelchaa jira si gala. Abbaan kiyya akka badaa du'aa naa godha. Siyaasni sin fayyadu. Obboleessa kee muslimaa tokko siyaasaaf arrabsaan oolin. Gaafa aduun bakka dhiiteen deebitee as baatu sitti dhufa jechuudha. Balballi toobaa cufameera jechuun gaafasi. Dhugaadha. Gaafa balballi toobaa sitti cufame kurrifattee wayyoo astaghfirullah ani siyaasaa jechan obboleessa koo arrabse abbichuudhaaf jechan nama baddale abbichuudhaaf jechan dhokadhee maqaa biraatiin feesbuukii banadhee nama arrabse jettee kurrifattu rabbiin toobaa keessa irraan taqabbalu cufame balballi toobaadhaa gaafas. Dhuubadhuuti dhiisi siyaasa keessaa bahi mana kee ijaarradhuuti diiniidhaaf ilmaan qopheessi dahi heerumi. Waan baalageedhaaf jecha bu'aa isii hin qabne siyaasaaf akiraa kee hin balleessin. Dhugaa dubbachuu fi haati tiyyallee sirriitti du'aa naa godhanii abbaan kiyyallee sirriitti naa godhanii abeektanii warra umrii dheeraa keessaa bahe tokkoffaa abbaan kiyya baay'ee umrii isaanii dheeraadha. Rabbi ammallee umrii isaanii naa tursiisuun jedha. Maatiin kiyya warra umrii dheeraati. Kanaafuu anillee akkasuma umrii dheeradha. Maaliif umrii dheerachuun illee maatii irraallee namaa dhufti waan taateef warra umrii dheeratu irraa bahee jedha warra nama abaartan abaarsi keessan na ajjeesu. Wayyoo Abdussee. Wallaahi ni duuna. Innaka mayyituun fa innaka mayyituun jedhan. Atis ni duuta yaa Muhammad jedhamee ni ban. Erga otuu waan duuti hafu ta'eeti ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaam isaantu hafa jechuudha. Dhugaan siin jedha. Atis ni duuta warri si fuuldura turanis ni du'u warri dudduuba kee dhufanus ni du'u jedhamee itti himame jechuudha. Du'uuf teessaa siyaasa dhiisi. Jawaar kee si wajjiniin gaafa ati wajiin kee miizanarra ka'ame siif midaalamu si wajjin hin ka'anu. Abbichuun kan kee gaafa ati guyyaa qiyaamaa kitaabni kee harka mirgaatiin yookiin harka bitaatiin siif kenname. Gaafa guyyaa qiyaamaa gaafa hojiin kan kee siif madaalamee miizanarra ka'amee sharriin kan kee intinii sii caale dhufanii siif intiniin jedhan jechuudha. Kitaaba kan kee harka mirgaatiin fudhachuudhaaf waan gaariitti tatta'aabbadhu yaa shamarran keenyas yaa dhiira keenyas ni duuta dhugaan siin jedha. Of yaadadhaa. Wadaraasaachuu tamalasu. Wallaahi qiyaamaan dhiyaatteetti mallattoo qiyaamaa gurguddaan mul'ataara. Zabana akira zamaan kana keessa maskii dabbana kunoo. Zabana maskiinni diigamee badu maskiinni rabbii badu zabana ummanni wal kabajuu dhabee xiqqaaf guddaa wal bahee abbaa ofii xiqqeessee arrabsu. Kana keessa jirra mallattoo qiyaamaa keessaa isa guddaan kana sanaan achi maal barbaadde? Suuta suutaan suuta suutaan suuta suutaan sheexanii nama keessaa ba'a. Akkuma nama suuta suutaan too'ee badhaaru kanatti warra akka kiyyaa warra akka fatiyaa jechuudha. Warra akka fatiyaa warra akka kiyyaatii baaraa nama warra ishee gataatan. Warra akka kiyyaa jechuudha. Warra akka kiyyaa rabbi sinaa qajeelchu. Rabbi suuta suutaan rabbi sinaa qajeelchu. Gisee tokkoon qajeelaa isiniin hin jedhu. Ani makaraa waan beeku makaraa sheexana waan beekuuf gisee tokko keessaa ba'aa isiniin hin jedhu. Rabbi isinaa qajeelchu. Amantama isin barbaaddan irratti, kiristaanallee Yesuusii irratti, musliimallee gara Rabbii irratti, dhugaa isin jedhan, Rabbi isin haa qajeelchu. Mee obboleessa kee Jimmaa tokko maal sitti balleessee maqaa Kuulloo jedhutti kennitee arrabsita? Musliima akka keetii maaliif obboleessa kee Arsii tokko sababa inni Arsii ta'e qofaaf jibbitii arrabsita? Timootaallee. Hinduuta bakka sadii dhamtee kafanaan si baannee eenyuun keetuyyuu boolla keessa ciifamta jechuudha. Biyyoon sitti deebi'a. Timootaallee. Gaafa duutee man rabbuk wamaa diinuk maa nabiyyuk jedhamta malee, ati gaafa duute man siyaasuk, man paartuk, maan deeggartu kan jedhamtu. Eenyuun deeggartaa? Paartiin kee maali? Ati kaafaa'oodha. Tanas wada jannat gibaa. Ati badhaadhinaa. Tanas wada jannat gibaa. Atti baalim. Wada raasaachuu tamalasu. Quraana jajjabeessaa. Waan akkasii hordofaa. Ustaazota keenya share godhaa. Waan gorsa daddabarsu meeqa jira siyaasaaf nama arrabsaa ooluur. Anamma du'aayii maaliif godhaa rasiitan? Tokkoffaa, warra akka kiyyaa yaa Rabbi qajeelchi. Yaa Rabbi, anallee na qajeelchi. Fi kiyyaa yaa Rabbi na qajeelchi. Eish. Gaafa du'uute man rabbuk jedhamtee yoo dandeettii qabbaate, Rabbi Allahu allazii rabbaanii wa rabbaa jamii alaalamiin jettee deebisuu danda'u qabda. Yoo nama Rabbiin qalbii keessiif gogse akkasi. Akkas. Aakiru zamaan dhiyaatee jira, dhugaan si himaa.